Guyyaan har'aa Feebruaarii 3 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Kanneen akka Awustiraaliyaa doolaara, Yuuroo, Kaanaadaa doolaara, Paawundi sterlingii, Ameerikaa doolaara, Saawudii riyaal, Dubaay diraam, Kuweet diinaar, Oomaan riyaal, Bahareen diinaar, Kaatar riyaal, Joordaan diinaar kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura akkuma duraan gochaa turre gaaffii tokko deebisna walumaanii. Gaaffichis akkas jedha. Riyaalli Saawudii 2,700 Kuweet diinaaratti meeqataa jettee obboleettiin na gaafatte. Kuweet diinaaratti yeroo jijjiiramu 221 tuqaa saantiba 27tti jijjiiramaa siin jedha obboleetti kiyya. Gaaffiin keessiif deebi'eera jedheettanii yaada. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 190 tuqaa saantiba 15 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 28 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 10 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterliinidha. Paawundi sterliin tokko 260 tuqaa saantiba 36 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin paawundi sterliin tokko 208 tuqaa saantiba 61 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterliin tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin paawundi sterliin tokko 206 tuqaa saantiba 98 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 139 tuqaa saantiba 18 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 84 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 224 tuqaa saantiba 74 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii Yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 12 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankii Yuuroo tokko 180 tuqaa saantiba 66 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 133 tuqaa saantiba 70 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 77 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 61 tuqaa saantiba 54 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruuppiin tokko 2 tuqaa saantiba 10 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii Awaash Indihaa ruuppiin tokko tuqaa
saantiba 99 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 41 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii Awaash chaayinaa heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 10 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 78 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 98 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 21 sharafa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 66 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalii tokko 50 tuqaa saantiba 81 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 04 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 80 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 620 tuqaa saantiba 41 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 494 tuqaa saantiba 54 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaariinidha. Bahaariin diinaarri tokko 504 tuqaa saantiba 52 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 70 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 268 tuqaa saantiba 28 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aa kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni immoo karaa baankiitiin kanneen akka biyyoota Joordaan diinaara Kuweet diinaara karaa baankiitiin maaliif nuun dhiyeessine jettanii obboloonni na gaafattanii ammaa fi baankonni weebsaayitii isaanii irratti ifa godhanii hin jiranii. Kanaafan qabadhee isiniif hin dhiyaanne gara fuulduraatti yeroo weebsaayitii irratti ifa ta'an qabadheetan isiniif dhiyaadhaan isiniin jedha obbolaa kiyyaa. Gaaffiin keessan isiniif deebi'ee jedheetanii yaada. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessan firoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Hamma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraa yookaan viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.